Qabsaawaa ija Oromoo ka ta'e egaa Haacaaluu Hundeessaa eega wareegamee baatii takka ta'eetu jira. Kana sababeeffachuudhaan gaa nutis akkanuma waa hin keenya walii qabamnee gaddanii dhagahamee fi akkasumattis guyyaan kunis baatii akka har'aati inni kan wareegame gama galgalaatti jechuudha. Kanarratti kan hin jechuu barbaadu akka kiyyatti artistoonni Oromoo yeroo hundaa'u qabsaa'ota uummata isaaniitiif ja'anii jireenya gaarii illee osoo hin jiraatin kan jiraatanii immoo yeroo isaan immoo mee amma hafuura fudhannaa mee ammaan tana mee jireenya mataa keenyaa jiraannaa ja'anitti immoo wahuma tokkotu dhalate yoo karaa qabsoo Oromootiin wanni tokko dhufa wanni akkanaa waan hedduutu jira saniif jecha jechuun artistoonni keenya ilaan qaammanii hin jiraanne jireenya mataa isaanii hin jiraanne jireenya uummataatti jiraachaa jira yeroo kana immoo osoo eegumsi gahaan godhamuu fi danda'u keessaafuu Haacaaluu Hundeessaa shoora guddaa taphatee jira jijjiirama amma jedhamu kana akka dhufuufillee guyyaa sanillee ol ba'ee lubbuu isaa nama kannee achi turetti yoo hin du'ellee jee nama jee gaafa sanitti namni hin du'in bara kanatti wareegamuun isaa hedduu nama gaddisiisa. Saniin san sababa ta'uudhaan immoo namoota baay'ee ija Oromoo ta'an hangawoonni Oromoo liidaroonni Oromoo akka jiranitti mana hidhaatti argamanii uummanni Oromoo qeerroon Oromoo warri silaa jajjabaa jedhamee namni jala deemu hundinuu hidhaa keessatti argamanii sanii jecha gadda guddaatu dhaga'ama uummanni Oromoo rakkina baay'ee keessa jira hundinuu akkuma jirutti rakkinni baraa fi maal jedhama furguggeen akkuma gajja'anii dabarsanii jedhama na duraa badee dhiifama naaf godha. Saniif jecha uummanni Oromoo kana daraniitu bahatee jira kanaas ni bahata jee abdii guddaan qabu uummata kiyyarra uummanni immoo tokkummaadhaan amantiidhaan gandaan osoo waliin filin tokkummaadhaan waan amma keessa jiru kanaas dabarsuu qabna. Silaa sagalee nu ta'u OMN ture OMN illee cufameeti jira. Saniif jecha immoo miidiyaan kana boodaas miidiyaa baay'eetu banamuu danda'a. Uummanni Oromoo miliyoona meeqa OMN yoo cufame OMN biraatti itti fufa dhalootarraan dhalootaan dabara. Artistoonni immoo eeggamuu qaban. Kana booda namni biraa nama biraas akkanumatti dhabuu hin qabnu. Hacaaluun ammaan tana eega akkana ta'e wanni Hacaaluu kun eega adda galtee booda uummanni Oromoo mana mana isaatti boo'u jira. Ka gammachiisu jiraachuun ni mala. Garuu nuti keessa keenya ilaa hin qaarraan kanaan nu boo'e uummanni Oromoo ni dhukkubsata. Uummanni Oromoo ija dhabee Hacaaluun nuuf ija keenya ni yaadadha yeroo hedduu gizee wal agarinaa fi zabiidhaa guyyaa tokko si wajjin waleedaantoo shaashaa goonee naan jechuu ture. San dura garuu hardi tookii tokko hin guyyoo hojii godhuu fedhaa naan jaa san gurrarra na deema Hacaaluun du'ee gizee jaamullee saniitu na dhagahama yeroo hunda gizee wal agarree wajjin kofallee wajjin taphanne Hacaaluu jechuun Ani nama beekamaa nama iftuuluu miti, nama sabaaf jiraate, nama dhugaa, nama nama jaalatu, nama sabboonummaa dhugaa qabudha. Saniif jecha gaa lubbuu isaa jannataan isa haa qananiisu. Yeroo hunda nuuf gootaa inni, yeroo hunda eebbisaa addunyaa, Sumaayyoo Muusaa isaan cinaa isa keenyeeti jira. Yeroo hunda immoo ni yaadatama. Bara baraan immoo isa ni yaadanna. Uummanni Oromoo immoo kana immoo dagachuu qabu, tokkummaa isaa cimsuu qaba. Hacaaluu akka jaalatu, warreen arraan hidhatti dararamaa jiran kana akka jaalatu kan garsiisu immoo tokkummaa isaa cimsuudhaan amantiin gandaa waa hedduutu dalagamaa jira. Artistoonni Oromoo tokkummaa isaanii yeroo itti cimsan yeroo kana uummata isaanii cinaa dhaabbachuu qabani. Nuti illee boru maal akka taanu hin beekamu. Saniif jecha namni hundinuu mana mana isaatti maaltu naquun namaa uummata kiyya cinaa dhaabbatee dhugaa dubbadhee immoo wanni tokko yoo ta'e hiyyummaa miti jee haja'u if dura jechuu qaba. Waa hedduu haasawee jira. Dhiifa manaaf godha. Hacaaluun goota. Kana booda hin boonyu nuti Hacaaluu jennee ilaan qaarraan tana boonye jira, keessa keenyatti nu booya. Umrii guutuu uummanni Oromoo keessa isaatti booya. Saniif jecha Hacaaluu yeroo hundaa keessa jirta. Onni Oromoo keessaan baatu, ati goota Oromooti, si jaalannaa yoomuu yoomuu yoomuu, seenaan kee bara baraan kaa galatooma. Terus? Sate? Galgala kana kana acee dhabni nu jala geessan jechuudha. Ammaan tana eegisune ji tokko ijoollee ta'e waliin dhalaariyaa hiriyoota ta'e ilmaan Oromoo akka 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 Karrayyuu, Boorana, Oromiyaa cufachuu hin dandeenye. Namni kun Oromummaa waliin fide akkanatti galgala acaheen addunyaa irraa dhabni inni hin duune yoo cufayyuu nu gahee jira. Guyyaa akkanaa kana Hacaaluu dhugaa qaba. Dhugaa immoo waa'ee waaqa. Waaqattu dhiigisaa baasa. Agarraallee dhiigisaa hanis maanti nyaatee maanti ijjeesee jedhanii namni itti dhaadachuu turu hedduu jiru. Naftanya sun ammoo namni maqaa dha'ullee hin jiru. Warri laf bulchullee laftaan keessa deemiifa jennee jedhanii lafti tokko namni tokko namni laf bulcha akkamiin lafa seeguu hin dandeenyu deemedhanii nam tokkoyyuu jedhu gumii bal'oo miliyoona ganga'u akkamiin bulchuullee danda'a waan guddoo wal nam gaafachiisu. Gaddii mankeen cufakka taaziyaa Oromoo addunyaa keessa jirtu cufatta akka nuun sabaaf sablammii aceen nam nam qoodu miti, aceen nama Oromoo tokkollee gargar baasu miti. Dhaabbuun deen acee dhalee malee ilmi isaa qofaa miti, inni ilma Oromoo cufaati. Hacaaluun saayib kee cufaa, Hacaaluun obboleessi keenyaa dhabuu takkaa dhaladhee akka rifadhee hin beeku. Oromoon cufata akkas ta'e namni cuftuu kan hin beekne kan sibbisaallee beeku takka viidiyoon argin gurraan dhaga'ilee gaanii Hacaaluu mucaa 4 kiiloo nu seensis gaadha gootaa namni hedduu yoo garii ka hojii isaallee waliin fakkaan jiraachuu danda'a. Hacaaluun akkuma sirbisaa sun jira abuuf beek caalaa Oromummaa of caalallee itti amanaa itti amanuus ture akkasuma jirallee nama hedduu ragaallee ba'aaf illee ati hin duune hin jirtu, yoomillee hin dootuu nu kee jirtu. Dhiigi hanke ammoo dhuga waa'ee waaqa rabbii naqaa gartee rabbi dhiiga Hacaaluu Hundeessaa baasuufi rabbiin dhiiga ce'aa baasuufi nu keessa hin baatu yoo cufa nu keessa hin baatu arji tokko ati nama akkanaa kan nam gumiin bal'oon hagan jaalata garraa dhiigi hanke calalee ebeellachuu dhabuun tun dabaa cubbu. Nami harki isaatiin aca nyaata inni gubatallee addunyaa irratti azaaballee addunyaa irratti isaa boba rabbi nu agarsiisu, rabbaa salphisu, rabbi nu agarsiisu guddinummaa ofiitiin. Rabbiin guddaa haadhi tantee yoo cufayyuu haadha kennaa, abbaan kan kee abbuun deen abba kennaa, ijoolleen tantee waa bifaa milkii faan ijoollee kennaa, ilmaan teennaa, jaartiin tantee obboleettii kennaa yoo cufa waliin jirraa waadaa Oromummaa siisee nacee arji tokko inni. Dhaamsi biraa ammoo dhaloota ammaan tanaa ijoollee am dhalachuu jirtu cufayyuu ijoollee dhiiraa cufaa Oromoon akka Hacaaluu generation gariillee jedhan gaafasiin gurgurdate tokkummaadhaan onni akka Hacaaluu kan akka nu qabaatu dhaamsi an qabu ijoollee teessaa ta'uu dhalata maqaa Hacaaluu nu baasafi. Hacaaluu nu baasafi. Nami cufte Hacaaluu. Onni Hacaaluu hin qabnu moo hin qabnu? Onni Hacaaluu hin qabnu moo hin qabnu amma booda? Oromummaa addaan hin qoonnu, Oromummaa kutaadhaan duriis qoonnee hin beennu, ammas waadaa Oromummaa siifsee. Maqaa Oromummaa maqaa Oromootiin waadaa Oromummaa hin seenu. Rabbi nama Oromoo qootu sin tolchi. Yoomillee nu tokko. Tokkummaa duriillee hin qabu. Rabbiin dhiikan kee baasu. Dhuga waayilii waaqa. Dhuga waayilii waaqa. Acee Rabbi rahmat si godhi, Rabbi jannatul firdaus kennee fennaa. Dhiikan kee ammoo ni baasnaa. Siidaan kan kee ammoo siida dhaabbatu qofa osoo hin taane onnee kee kee dhaabbata. Yoomillee akkuma suni har'allee borullee nafxanyaan dhufte. Har'allee borullee dhufte. Rabbi jannataa naas qananiisu hojiin tantee yoomillee jirti yoomillee dhufee jirti wannaan Oromoo sanii dhaamadhu ijoollee keessan cufayyuu ta'am dhalat dhiiram dhalat cufa Rabbii fedha maqaa Oromummaatiin isan qabe maqaa Hacaaluu baasaaf maqaa Hacaaluu baasaaf nullee akkasumiin baafan yoo ijoollee dhan yoo daa'im dhan waada. Hacee koo yoomuu sin jaalanna ati goota keenya kana caalaa homaa hin jiru. Kaayyoo kee galmaan keenya. Kaayyoo kee galmaan keenya Hacee dhiigni kee dhangala'ee naaf. Ka'ee kana caalaa hin jiru. Arra baatii Hacaaluuti. Eega du'ee baatii takka. Guyyaa isniinaa guyyaa akka arraa yeroo kana. Hacaaluun Harargittii naan ja'a. Hedduu na kabaja. Hedduun kabajaan hedduun jaaladhaan akka ilma Oromootti. Hacaaluun goota. Hacaaluun nama seenaa sirriitti beeku. Yeroo inni du'e naan jaalle. Bikkaan faayuun dhabe akkaan ta'uun dhabe. Hacaaluu jechuun onni Oromoo hunda keessa jira. Namni isa irraanfachuu dhiisiiti. Waan ta'e sitti ibsu hin qabu. Garuu kaayyoon isaa Oromoo galmaan gahuudha. Yaada Oromoo hunda qabatee nama deemudha. Hacaaluu jechuun ilma Oromoo guutuuti malee ka hundeessaa qofaa miti. Obboleessa keenya, irree keenya inni kan ittiin boonnu, kan ittiin falmannu, bikka keenya hunda bu'ee kan nuun geeraru isa. Hacaaluu maatii keef bakka illee bu'uu baadhu. Dhaqee nan gaafadha. Waan hin danda'uun isaanii waliin hin jira. Ilmaan kee waliin, haadha waraa kee waliin, maatii kee hunda wajjin. Waan hin danda'u hunda nan godha. Tana waada siif gala. Rabbiin biyya sirraa haa salphisu. Biyya sirraa haa salphisu. Biyyeen siin hin malle ati. Ati lafaan hin maltu. Duuti gaa maal gooniree nama nuun dhiiftu. Silaa duuti addunyaa kanarra hin jiraanne maal qaba? Tana qofa Rabbi kadhadhe gaafa sana. So Hacaaluu yaada kee galmaan hin geenye. Si jaalannaa. Onneen keenya keessa jirta. Dhiifama. Dubbatta. Akkuma beekamu har'a erga Hacaaluun wareegamee ji'a tokkoffaa isaatiin ji'a ji'aan miti guyyuu guyyuu nu isa yaadanna. Hacaaluun mucaa osoo waggaa 40 illee hin guutin wareegameedha uummata Oromoo kanaaf jedhe jechuudha. Kaayyoon isaa yoomiyyuu bakka hin geenye. Hacaaluun yoo hundaanuu keessa jira. Baay'ee gaddine. Hacaaluun wareegamus warroonni akka Hacaaluu hedduu jira. Dhiiga isaanii ni baasan uummanni Oromoo ni falmata jedheen abdadha. Baay'ee waan nama gaddisiisu nurratti ta'ee biyyeen isatti haa salphattu jedha kanarra maal jedhu. Hacaaluu dhabnee jirra. Haasa'ullee garaan hin danda'u, afaan illee haasa'uu hin danda'u. Dhabni inni boo'uu qofa osoo hin taane wanni isarraa barree tokko yoo jiraate tokkummaa Oromoo Oromoo tokkoomsuudhaaf inni kan hojjechaa ture. Kana waadaan gala. Oromoo tokkoomsuudhaaf kaayyoo isaa galmaan ga'uudhaaf waadaan gala. Kana caalaa waan takka jechuu hin danda'u. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Kiristaana Islaamaa nu gargar hin baanu. Kiristaana Islaamaa nu gargar hin Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Hacaaluu si jaalan yoomillee. Hacaaluu yoomillee si jaalan. Garaayyaa, Hacaaluun janna, Hacaaluun barchaa, Hacaaluun arjaa, Hacaaluun goota yoomillee. Ati dhuga qabda, dhuga waa'ee waaqa. Yaa waaq dhiiga Hacaaluu baasiif, yaa waaq dhiiga Hacaaluu baasiif, yaa waaq dhiiga Hacaaluu baasiif, yaa Rabbi dhiiga Hacaaluu baasiif, yaa Rabbi dhiigi namaa hin dhoqatu na calalsaa itti yaa Rabbi hiyya dhiiga Hacaaluu baasiif, yaa Rabbi dhiiga ceeyyaa baasiif, dhiiga gara keennaa baasiif, dhiiga arjaa baasiif, inni goota, inni arjaa, inni balchaa, yaa Rabbat baasiif. Ilmoo isaa yaa Rabbi guddisiif. Ilmoo isaa yaa Rabbi guddisiif. Ijoolleen isaa ijoollee ta'e, haati isaa harteen, abbaan isaa abbaheen, obboleeyyan isaa obboleeyyan ta'e, kaayoon isaa kaayoo ta'e. Kaayoon Hacaaluu kaayoo ta'e. Kaayoon Hacaaluu kaayoon Hacaaluu Hacaaluun ka Oromooti. Nulleen ta ijoollee Oromooti. Nuun cufti Hacaaluu. Maqaan keessan eenyu? Maqaan keessan eenyu? Maqaan Oromoo eenyu? Onneen Oromoo maal jedhe? Onneen Oromoo maal jedhe? Yoomillee nu Hacaalu. Kanaafuu waan Hacaaluun irra wareegame nullee waliin jira. Galmaan keenya. Hacaaluu fi warreen akka Hacaaluu wareegaman hundaafuu kaayyoo keessan galmaan keenya. Hacaaluu fi warreen akka Hacaaluu wareegaman hundaayyuu kaayyoo keessan galmaan ni keenya. Waadaa Oromummaati. Waadaa Oromummaati.